Itoophiyaan abbootii qabeenyaa Ruusiyaadhaaf daldalaa fi investimentii irratti filannoo isaanii jalqabaa ta'u Ruusiyaatti ambaasaadarri Itoophiyaa Gannat Tashoomaa himan. Itoophiyaa fi Ruusiyaan walitti dhufeenya waggoottan 128 lakkoofsiseera kan jedhan ambaasaaddarichi kanaanis dameelee gama barnootaa fayyaa fi dhimmoota hawaasummaa biroon waliin hojjechaa jiraachuudha kan eeran. Tibbana waggaa 80ffaa injifannoo Ruusiyaa kabajamuu irratti pireezidaant Taayyaa Asqasillaaseen hirmaachuun isaanii walitti dhufeenya seena qabeessa Itiyoo Ruusiyaa cimsuun walitti dhufeenya gama maraa biyyattii kan cimsu ta'uudha kan eeran. የሁለቱ ሀገሮች ግንኙነት አሁን ወደ 128 ዓመት ያስቆጠረ ነው። በጣም ዘርፈ ብዙ ትብብር ነው ያለን። walitti dhufeenyi biyyoota lameenii waggoottan 128 kan lakkoofsiseedha. Dameelee hedduu wal tumsina. Fakkeenyaaf gama damee fayyaa yoo ilaalle hospitaalli Baalchaa deeggarsa Ruusiyaanotaan kan hundeeffame yeroo dhihoo asitti deeggarsi gama laaboraatooriin taasifamaa jira. Walumaa galatti damee fayyaatiin qorannoo fi waliin hojjechuutiin damichaan wal tumsuuf gama keenya lameeniin fedhiin jira. Gama barnootaatiin walitti dhufeenya waggoottan dheeraa lakkoofsiseedha. Lammiileen hedduun carraa barnootaa argataniiru. Biyyi keenyas damee barnootaan carraa kanaan fayyadamoodha. Dameeleen hedduun kan waliin hojjannu jiru. Fakkeenya gama damee saayinsii hawaa fi teknooloojiin kanneen biroo wal deeggaruu dandeenya. Gama saayinsii fi teknooloojii, innoveeshinii, teknooloojii nikulaaraa faayidaalee nageenyaaf oolchuutiin albuudaatii walii galtee deeggarsaa kan walii mallatteessineedha. Abbootiin qabeenyaa Ruusiyaa hojii daldalaa fi investimentii Afrikaatti taasisaniin Itoophiyaa filannoo isaanii jalqabaa ta'uu eeran. Kanaanis abbootiin qabeenyaa Ruusiyaa carraa jirutti akka fayyadamaniif haalli mijataa jiraachuudha kan eeran. ሩሲያ ባለሀብቶች አፍሪካን በተለይ ኢትዮጵያን እንደ አንድ ኢንቨስትመንት መዳረሻ abbootiin qabeenya Raashiyaa Itoophiyaa iddoo ga'umsa investimentii yeroo ilaalan ni mul'ata. Carraawwan jiran sirriitti fayyadamuun deemanii akka investi taasisan carraaqqii taasisaa jirra. Damee daldalaatiin gabaabuna addunyaatiin fedhiin dabalaa waan jiruuf kubbaaniyaan Raashiyaa kallattiidhaan buna bituu eegalaniiru. Kun immoo guddina tokkoodha. Carraaqqii kanneen guddisuun biyyoota lameen gidduutti walitti dhufeenya daldalaa fi investimentii caalatti cimsuuf Ruusiyaan waltajjiiwwan dippiloomaasii idil addunyaatti Itoophiyaa deeggaruun walitti dhufeenya cimaa akka itti fufuu taasisuus himan. በዚህ በብሪክስ አባልነት ሂደት ላይ ሩሲያ ከፍተኛ ድጋፍ ነው ያደረገችው ለሀገራችን። adeemsa miseensa BRICS ta'uutiin Raashiyaan biyya keenyaaf deeggarsa olaanaa taasisteerti. Sana boodas akka lakkoofsa faranjootaa 2024tti biyyi keenya eega miseensa BRICS taateen boodas imaammata jiruun akka wal bartu Raashiyaan deeggarsa taasistee jirti. Dabalataanis miseensa New Development Baankii akka taatuuf Raashiyaan shoora ishee bahatteetti.